ከበጀሞ ኢታናው ሚኒስትራ ኦቦ ተመስገን ጥሩነህ ከበጀሞ ፕሬዝዳንት ናኖ ኬኛ አከሱመስ አቦቲ ገዳ አቦቲ አመንታ ሃዶሪ አስተርገምተን ሁንደ ዱር ሃለከናን ኢጀ መተባይ ጃለን ሀዊ በረዴራ ቦዴ የሮባየ ከሮስኔ ጎቹ እንደንደኝ ሀዊ በረዴራ ቦዴ ኢጃን isin arguu danda'uu kiyyaatti gammachuu natti dhagahame guddaa isin ibsuu barbaada. Uummata kamisee ijaan dhufee ilaaluuf barbaayee gaafachaa ture, karoorsaa ture, hawwiin onnee irraa maddu isin arguudhaaf qabu har'a milkaa'uu danda'uusaaf ربين قالت قلت والواد هرف إرجاء الدا إسنيه إنكابو إرجان كيا إسن الجو هويتوري بديتوري إسن الجو عندن ديف كم بتشون أجامل دواس نيجوريا من يكون متسينا قدا كابو قوتمان jaalalaan hojjetee buluun ollaa nyaachisuuf ollaaf nagaa kennuun ummata beekamu ijoollummaarraa kaasnee seenaa keessan dhagaa eenyummaa keessan baraa guddanne haala kanaan isin arguu danda'uun keenya waan guddaa woo ta'e illee namoonni gariin yaadatu ta'a raamadaana 2-3 dhaamsa isin ergeen ture lapheen koo si wajjin jiraachisa isinuu beektu jechuudha. Har'a pirezidaantiin keenya obbo Araggaa Kabbada eega dhufan booddee kamisee dhufee uummata kiyya ilaaluu barbaada gaaffii jedhu kaaseefiin ture haala mijeessee har'a gara kanatti dhufuu akka hin danda'u waan na gargaareef Araggaa illee maqaa keessaniin kabajuu barbaada. Wanti guddaa wal iyyaafachuu, wanti guddaa wal barbaaduu, wanti guddaa laphee walirraa fageessuu dhiisuudha. Inni kaan hin dhufa yeroo isaatti, inni kaan nama yaaddeessu. Bakka lapheen dhiyoo jirutti misoomni, nageenyi, hawwiin garaagaraa yeroo isaa eeggatee ilma dhufa. Wanti guddaa hawwiidha, jaalala, wal arguu danda'uudha. Inni immoo har'a waan raawwateef inni kaan itti fufaa jechuun barbaada. Waa'ee misoomaaf nageenya namoonni garaagaraa bifa adda addaatiin kaasanii jiru. Uummanni kamisee uummanni walloo akka beekutti jaalalli keessoo irraa madda, wanni irraa madda, nageenyi keessoo irraa madda. Namni keessoonsa nagaa hin qabaatin, namni keessoonsa jaalala hin qabaatin bakkee irraa bitachuu haa yaalu malee hin danda'u. Nageenya asii madda keessaa madda. Jibbiinsi, tuffiin, ana maleen, of tuulummaan jiraannaan nageenya rakkisaa. Nageenyi isin keessaa madde kun naannoo kana guutuuf nagaa akka fiduuf akkuma aadaa keessanii akkuma aadaa Wallootti jaalala dursuun, nageenya dursuun, waliin jiraachuu dursuun, tokkummaadhaan badhaadhinatti adeemuudhaaf tattaafachuu carraaquun aadaa keessanii ammas guyyaa guyyaan kan hin dagatamne kan isin wajjin jiraachuu qabu kan biraallee kabarsiisuu qabdan akka ta'u dhaamsa koo dabarsaa. Kamiseen kaleessa tureera badara rakkoo baran danda'ame tokkummaa keessan eeggattee jiraattaniittu. Kana booddee misoomni dhufee ijoolleen keenya hundaa ol dhaloonni borii dhaloonni ittaan jireenya gaarii jiraachuu akka danda'aniif irra deddeebinee bitaa mirgaan isin ilaaluudhaa hin yaallaa waliin taanee haa hojjennu haa jabaannu hin yaadda'inaa badhaadhinni biyya kanaa hin dhufa jijjiiramni hin dhufa wanti yaanne hunda rabbii waliin ilma milkaa
diinni hayaadu malee hatattaafatu malee nu dhaabuu hin dandeenye maaliif rabbiin nu wajjin jira waan ta'eef. Akkuma hundi keessan beektan ergaan keenya jaalala, tokkummaa, hojjechuu, waliin jiraachuu. Aadaan keenyas, fedhiin keenyas, kaayyoon keenyas kanuma. Karaa nagaaf jaalalaan dhufnee namoonni jaalala hin barbaanne, namoonni tokkummaa hin barbaanne, ana maleedhaan of guutaman waa biraa yaaduu danda'u wanta uummata kamiseef ganama kan mirkaneessee himuu barbaadu garuu raawwachuu hin danda'anii, nu dhaabuu hin danda'anii, nu mooyuu hin danda'anii. Itti yaannee qophoofneeti kan dhufne akka diqqaa miti. Shakkiif mamii of keessaa baasaa, tokkummaa keessan eeggadhaa, jaalala keessan eeggadhaa. Jaalalli walloo irraa maddu Itoophiyaa guutuuf waan ga'uuf. Akkaataa sanaan jabaadhaa. Waliin imalli keenya imala gaarii akka ta'u hawwii koo isinii ibsuu barbaada. Baay'ee waan gammadeef gammachuu koo moo fuula koo irraa waan agartaniif inni kaan waa fe'u jedhee. ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል። ከምሴን ለማየት በብዙ ጓጓ ነበር። የከምሴ ህዝብ በታሪኩ በፍቅሩ በባህሉ የሚታወቅ ነው። ለመጀመሪያ ጊዜ በአማራ ክልል ያላየሁት ብቸኛው ዞን የከምሴ ዞን። ሁሉን ዞኖች ለማየት እድል አግኝቻለሁ። በብዙ ናፍቆት እና በብዙ ፍቅር ስላየኋችሁ ደስ ብሎኛል። የተቀረውን ጊዜ ይፍታው። ሰላም ነው።